Dingata deemee aboon iyyadhu bakka jirtutti, wallaahi Rabbi si haa xahaaru, iimaanaaf taqwaa Rabbi siif haa kennu, sabaata Rabbi nuuf haa kennu. Obboleeyyan islaamaa, waan jennuuf waan hojjennu keessatti ikhlaasa, ibtigaa'an liwajhillaahi alkariim warra hojjetu Rabbi nu haa taasisu. Mee tokko tokkoon kan keetiin iyyadhu bakka jirtutti, har'a Rabbi si haa yaalu. Wallaahi kan nama yaalu Rabbi. Dhukkuba kan kee kan qaamaa, kan qalbii, aboo Rabbi si haa yaalu. Kottu, jiruu kan kee Rabbi siif haa tottolchu. Ilaa, wallaahi Rabbiin hin danda'a, itti gala kan kee siif haa bareechu. Har'as addunyaa irratti bareecheeti si haa galchu. Boris qabrii kan kee qabrii mu'mintoota Rabbi haa taasisu. Guyyaa qiyaamaa gaafa fuula isaa dhaabattu fuula gaariidhaan wallaahi warra dhaabatu Rabbi si haa taasisu. Wujuuhu yawma idin naadiratun ilaa rabbihaa naadira. Aboo, guyyaa fuulli gariin ifu sana fuulli kan kee ifee fuula Rabbii kan keetii ka argitu Rabbi si haa taasisu. Alyawma uxillat alaykum ridwaanii falaa askhatu alaykum abadaa warra Rabbiin jedhu Rabbi si haa godhu. Aboo, niyyadhuuti yaamiin jedhi. Tokko tokkoon kan keetiin maayii qabii sirra jiru Rabbi sirraa haa kaasu. Bakka gahu barbaadda, bakkaan Rabbi si haa gahu. Tokko tokkoon kan keetiin mushurraa misirroo diinii Rabbi si haa taasisu. Ilaa, kottu, bunas gannas aboo ol galtee gabbaatee warra ofitti gammadu Rabbi si haa taasisu. Gariin namaa osoo mana qabu, ilaal, wallaahi gammachuu hin qabu. Gariin namaa osoo qabeenyaa qabu, wallaahi gammachuu hin qabu. Gariin namaa osoo waan nyaatu qabu, wallaahi akkatti nyaatu wallaale. Ilaa, kottu, kana hunda keessaa salaama Rabbi si haa baasu. Kottu, akka itti niyyattee olitti Rabbi siif haa ta'u. Waan itti niyyattee jirtu khayrii irra, aboo, guyyaa har'a bismillaahi rahmaani rahiim galmaan Rabbi siif haa ga'u. Kottu, karaa sheexaanaa deemuun Rabbi si haa gabaabsu. Obboleettii kiyya kakkabajamtu, Rabbi si haa kabaju. Duniyaadhaanis nama guggufuu jala Rabbi si haa baasu. Aboo, wallaahi Rabbi hin danda'a, nama guggufuu jala Rabbi si haa baasu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Niyyadhu.